See. Itti fuftee kan caalu argachuu feetaa waan addaa? Yoos isa harka keerra jiruuf galateeffachuu qabda. Galata waaqaa irristee ofitti ni gaadii gaafa waa'ee kophee haasoftu kan miila hin qabne yaadi. Atotuu fayyaa kee jirtuu kanan dhabe sanan dhabe jettee komii mataa si jiisa. Kumaatamni meeqammoo dhibeen fayyineen qabamee hospitaala ciciisa. Fayyaa taanaan nan beeka bakka yaade akkan ga'u kan fayyaa naaf kennite galanni siif haa ta'u jedhii galateeffadhu. Eessaa kaatees akka geesses madaalarra of kaa'i. Kan dhabde gaafa lakkooftu kan argattes lakkaa'i. Yoo galata jibbitee komii fi gungummiidhaan ol utaalte akka fardaa kan dhabde argachuu miti kan argatte iyyuu hin dhabda. Obboleessa koo obboleettii koo gamaa gamana teenyee dhoqqee wal faaluu mannaa. Kottumee ni haasofna kottumee wal gorfannaa. Nu taadhoon lammii tokko haaloo walitti hin kuufnu. Kan koomoo kan kee caalaatti tallayyaa waliin buufnu. Ofittummaa awwaalla otuma isheen mi'ooftu yoo abbayya xiqqaate malee bar harreen ittiin fincooftu. Wal orree baay'anneetu gargar facaane malee kaan aanaa taanee kaanis godina taane malee iddaanis ta'e jirmaan addan baanu gonkumaa eessayyuu yoo jiraate Oromoon koo tokkuma. Isaan kun warra baluu isaan sun warra baluu jettee ishee nu qoqqooddu muujaleen 100 arraba isheetti haa galu. Warra gamasiis miti warra gamanaas miti hortee hiddabbaa tokkoo Oromoodha nu marti. Jaalala dhugaan bulaa ijaarsa sobaa diigaa Oromoo kan tokko godhu siyaasa miti dhiiga. Akka abbootiin jedhanitti ollaa jechuun kafanaa bulanii itti gabba'u. Nama jabana kanaaf garuu ollaan kafana miti amma sooftiyyuu hin ga'u. Dhamdhama ollaa isaan beeku eebichaa ta'u damma Feesbuukiif Tiiktookiidha ollaan nama yeroo amma. Waan maxxanfame ilaaluuf galgalaa fi ganama inni onlaayinii labu. Taajjabumaaf gaafadhu bilbila wasiila isaaf kan adaadaa isaa hin qabu. Gaafa daa'ima turre ol kaanee tarkaanfachuuf yeroo hedduu deddeebinee kufuu turre. Namoonni garuu laalanii kufiinsa keenyatti kofluu turan. Yeroo kufnes kofalleetuma ammas kaanee tarkaanfachuuf yaalla ture. Garuu namoonni natti koflurraa tarkaanfii kiyya yoon hin dhiise hoo jee daa'imni dhaabe tokkolleen hin jiru. Akkasumatti nuuf milkaa'ee hedduun keenya ol kaanee tarkaanfachuun nuuf milkaa'ee jira. Arrallee gaafa jireenya kee jijjiiruuf yaaltu waan hedduu tokkootu lafaa ol kaatee tarkaanfachuudhaaf gufuu sitti ta'uu mala. Wanni darbee si kuffisu kallattii hedduudhaan jiraachuu danda'a. Obboleessa kiyya obboleettii tiyya. Arrallee akkuma gaafa daa'imummaa sanitti yoo abdii kutuu baatte yoo bakka itti kufte deebitee ka'uu dandeesse yeroo namoonni sitti koflan yoo deebitee waliin kofalte injifachuun kee gonkumaa hin hafu. Hanguma fedhe ulfaataa ta'ullee obboleessoo bakka yaadde san gahuudhaaf ejjennoo jabduu si barbaachisa. Milkaa'ina qofa irratti xiyyeeffachuu osoo hin taane kaayyoo keetti irrattis cichi. Yeroon amaas gaariis qabdi mala abbaa isheef kutta abdii tokkoon badu tokkoon tola kan boorfayyuu tarrokkola. Rakkinni immoo tulluu miti ni godaanti ni darbiti kaayyoon takkaan galman ga'u bubbulanii nama ta'u. Daashee tokko natti qabuutti afur ofiif qabattu nagaa koon siif dhiyeessa akkam jirta amattu silaa baaltiif qaaruu si nyaata arrabni kee dhumdhuma boojjitoo luqqifattee bukeessuu feetu hundumaa. Qullaa koo gabaa baasuuf muka 50 korta utuu baaja kee dhiiftee uubaja kootii qorta takka waa'ee jilba koo takka immoo waa'ee dugda anumaan ciree nyaatta anumaan buna dugda otuu utiin kufee jettee salphina koo lallabdu ani fagoo ga'eera abjuunuu nan qaqqabdu. Jedhamu hojiirra hin jira yeroo gaarii qabaadhu an deemsa koon jabaadha ati oduu kee jabaadhu. Harreen soogidda baatee deemu tokko bishaan keessatti kufee soogiddi baqee yaa'e. San booda harrichi kun harree jibrii baatee deemu tokko arge. Bishaan keessatti kufii ciisii ba'aan tantee sirraa xiqqaattii je'ee gorse. Harrichi jibrii baatee deemu kun yoo bishaan keessatti kufee ciise ba'aan isaa akkuma soogiddaa sanitti bayxee yaate isiniif fakkaatti. Ba'aan harricha jibrii fe'atee deemu bishaan keessatti yoo kufe dachaa hedduudhaan itti dabalamti malee akka soogiddaa sanitti bayxee gonkumaa huyyaatu. Akkuma bifti namaa adda addatti rakkoon ilma namaa mudattus adda adda. Osoo rakkoon nama mudattu hundi wal fakkaattelleedha. Karaan ittiin keessaa bahan yeroo hunda tokko ta'uu hin danda'u. Harroota lameen wanni wal fakkeessu lameenuu ba'aa baataniiti jiran. Garuu ba'aa isaanii ofirraa hir'isuudhaaf lameenifuu furmaanni bishaan keessa ciisuudhaa miti. Bishaan keessa ciisuun tokkoof hoggaa ba'aa salphiftu tokkoof immoo ba'aadha itti idaati. Egaa kanaafuu obboleessoo rakkoo tanteetiif furmaata barbaaduudhaan duratti rakkoon tee maal akka taate sirriitti addaan baafadhu. San booda immoo karaan ittiin rakkoo tee furtu dhuguma furmaata siif fidamoo rakkina biraatii irratti siif dabala sirriitti itti yaadi. Waa'ee okkoluu waraabessaa utuu yaaduu galgala. Waa'ee maseenuu gaangees gaaffii biraa naaf dhale. Waa'ee gurri illeettii qaama isheerra guddatu. Eegee re'ool quncaanaan qullaan isheefaa mul'atu. Naayyoomiyyuu na dhiba. Harreen marga jiidhaa jibbitee lafa daaraa nyaachuun ishee, qocaan lubbuudhaan jirtu dugdaan dhagaa baachuun ishee. Ija adii gidduudhaa agartuun gurraacha'uun, faaggaan diidaan guddatu keessisaa duwwaa ta'uun. Na dhooftus gufuun mismaarri kan koon gudunfamu nyaarri. Tulluun daandii natti cufu beeka bulee akka inni kufu ganna dhiibu oluman. Bara gaarii wanta qabduun na gargaara. Hin fagaatiin natti siqii ta'i michuu gaafa xiiqii. Jallina koo na qajeelchi, fokkisa koo na bareechi. Yoo dadhabdee calluma jedhiitti dhiisi, feetus diriirfadhuu ciisi. Yookiin du'ee yookiin fayyuu nan ilaalin millatteeyyuu, garuu wantan si kadhadhu afaan kee narraa qabadhu. Dubbii hamminaan qartee gobaa nan waraaniin na dhukkubaa. Gargaarsi kee erga natti hafee harrabaan nan cabsiin lafee. Si gorsuu fedhu obsa jiruuf jireenya. Baraa fi murtutteeyyuu gad jedhanii dabarsu jedha mammaaksi keenya. Ayyee, gad jedhanii dabarsuun gaariidha, xiqqaatu haa guddatu. Garuu hanga yoomiitti kan jedhu mammaaksichi hin dubbatu. Kan hubattan jiraannaan natti maakaa yajamaa, baraan murtuttee jalaa hanga yoom gad jedhama? Hanga namummaa baatee abdiidhaan maseentutti? Hanga akka horii dallaa bayi jennaan gabbaatee seeni jennaan seentutti? Hanga hunduu faallaa ta'ee bishaan gaara yaa'utti? Hanga abbaan arge dhufee sirratti fincaa'utti? Hanga offaa taatutti abdii fixxee lapheerraa? Moo hanga duutee baddee godaantutti dacheerraa? Ol jettee ija jabaattee yoon dubbanne dhugaa kee, otuuti dheebuun duutuu ormi dhuga burqaa kee. Yeroon inuma deema, barri inuma darba, garuu mata ol qabatanii jiraachuun kan abbaa. Yoo ati murteeffanne, yoo muranne garaa kee, yoo hin ciranne karaa kee, barri dirqamaan harkisee ol hin qabu mataa kee. Heloo lubbuu koo, akkam naaf jirtaa? Heloo sabboonaa koo, nagaa jirtaa? Ati akkam naaf jirta? Takkittii koo, waan yaada keetii malee ani nagaa kooti. Siifuu koo, anillee akkasumattiin si yaadaa jira bara. Tole, si malee koo har'a walaa agarru kaa. Ifa maruyi koo, guyyaa biraa yoo ta'e malee har'a natti hin tolu. Hayyee daawwitii koo, rakkoon qabu, garuu har'a eessa deemuu eddaa? Bareedaa koo, warri adaadaa kootii har'a cidha wayii waan qabaniif harmi koo wajjin achi deemaan jedhe. Atoo har'a maaf na barbaaddeeyyu? Bareedduu koo, obboleessi koo kan Ameerikaa jiru sun miilana qarshii guddoo waan naa ergeef, wantoota ati jaallattu kanneen akka moobaayilaa, qamisii, wandaboo, kootii, kophee fi kan kana fakkaatan sii bita jedhee yaadeen ture. Waaw lubbuu koo, amma tattamaanaa dhufuure. Harmee koo wajjin cidha deemaa jira jechaa hin jirtuu amma? Abdii koo, sittan qoosee bara. Wayyee kijibduu koo, anillee nin qoosee bara. Gadhee haadha ishii nafxanyaan akkuma lakkoofsa 1 2 3 jedhanii jambaran, 1 2 3 jettee nu soobde. Oromoon keenya jechuudha, ijoolleen keenya akka nafxanyaa waan sadi sirriitti nu soobde beekuu qabdu. Keessumaa inni tokkoffaa yeroo Adawaa sana jechuudha. Lolli Adawaa hin jira yeroo jechaa dhageessu namittiin qumxaa sun Minilik jechuudha. Achi nan dhaqa jette. Farda koo yaabbadheen dhaqa jette. Gaafarra maal qabdii miti silaa harreen dhuftee farda nurraa hatteetti mitiire, farda siidaa dabalee sana yaabbattee yeroo qajeeltu fardi kee inni dide, abbaa sooree beeka waan ta'eef, fardi kee inni didaa mataarraan buusaa, udduurraan buusaa, garaa jala gara galchaa baachuu dide beektee namicha qomcee kana. Achii giddii meeqaan irratti qabamee giddii meeqaan si'a sagal kufee fardarraa si'a 10ffaatti yeroo achi ga'u Oromoon hunda lola Adawaa dhuunfatee jira. Ishiin garuu maal gootee, mootummaadhaan sana waan taateef fardarra teessee fardarratti nama 10n qabamteetu Adawaa keenya, Adawaa koo jette sobde, tokko kana ni sobde.